akka birutti maqaan koo Nabiyyu Abdullaahiin jedhama. Kan irraa dhufe godina Arsii magaalaa Dheeraarraati. Kan itti dhaladhee guddadhe godina Arsii Bahaa magaalaa Diksiisiidha. Kaniin qabadhee dhufe yookaan yaadni daldala kootii kalaqa kootii maashina cuucii oomishuu danda'udha jechuudha. Innis maqaan isaa inkubeetarii jechuudhaan kan waamamudha jechuudha. Isa kanaan wal qabatee hanqinni akka naannoo keenyaatti ture. Ganka naannoo nan irra jiraadhu haala oomisha horsiisa lukkuutiif baay'ee kan mijatu waan ta'eef hanqina dhiyeessii cuucii, hanqina nyaata madaalawaa, hanqina oomisha horsiisa lukkuu bifa ammayyaatiin turedha jechuudha. Isa kana furuuf namoonni rakkoo keessa jiran namoota horsiisa lukkuu irratti bobba'anii argaman daldaltoota cuucii fi akkasumas warroota lukkuu horsiisan qotee bultootaa jechuudha. Isuma wal qabatee furmaanni maashinni kun hin fida jennee nutti qabanne yookaan kan inni fiduu danda'u yeroo tokkotti killee heddumina yookaan baay'inaan lakkaa'aman keessa galchuudhaan guyyoota 21 keessatti cuucii hedduu kan nuuf oomishuu danda'udha. Dabalataanis carraa hojiin uumaa oomishtummaa horsiisa lukkuu irratti ni dabala. Dabalataanis galii dabalataa ni fidaa jechuudha. Qotee bulaadhaaf fakkeenya yoo kaasne hojii isaa qonna ammaan dura ture irratti dabalataan galii dabalataa argamsiisuu kan danda'u. Maashina kana ammaan dura maashinoota biyya alaa keessa galanii fi kan biyya keessanii jiraniinis wal qabate kan adda isa taasisu ibsaa fi soolaariidhaan ni hojjeta. Hamma oomishtummaa isaatii gara kallattiidhumaan yoo kan itti deemne oomishni ammaan dura maashinoonni biyya alaa itti galan parsantii 80 hamma 90tti kan oomishanidha jechuudha. Kan keenya ammoo kan anamma kalaqee fide parsantii 90 hamma 95tti kan uumu parsantii 95 jijjiirama qaba. Oomishtummaa ni dabalaa jechuudha. Meeshaalee biyya keessa jiraniin kan dalagameedha. Gatii madaalawaadhaan kan dhiyeessinu yommuu ta'u viidiyoo asirratti akkuma mul'atuun bifa kanaan inkubeetariin kun fuuldura kana kan jirudha. Isa kana argisiisuu ni dandeenya. Meeshaa kana wal fakkaatamu waliin fakkaatu isa jedhu yommuu ilaalle ammoo isa iskiriinii irratti mul'atu kana jechuudha. Bifa kanaan maashiniin kun cuucii kan nuuf oomishuu danda'udha. Killee as keessa keenya killee 350 qabachuu kan danda'u maashiniin kun yeroo tokkotti. Lammaffaa immoo haalli itti fayyadama isaa baay'ee salphaa kan ta'edha. Harkumaan akkas gadi godhuudhaan kan gadii fi ol digirii 45 naannessuu danda'udha. Haala oomishtummaa isaa yoo ilaallu ammoo kuno isa kanaadha oomishni inni nuuf oomishuu danda'u jechuudha. Sadarkaa sadarkaadhaan keenye ni mul'ata. Haala yookaan maamiltoonni keenya eenyu fedha kan jennee osoo fudhannee daldaltoonni cuucii maamiltoota keenya ta'uu ni danda'u. Qotee bulaan, dargaggoon, waldaaleen horsiisa lukkuu maamila keenya ta'uu ni danda'anidha. Dorgomtoonni keenya West Project Labaa Inkubeetarii fi Qiddist kan jedhaman ni jiraatu. Hangi gabaa oomisha kootii hedduminaan baay'ee kan barbaadamudha. Inkubeetariin kuni yeroo ammaa kana babal'atee gabaarratti ni jiraata jedhee yaadu hin mul'atas jechuu akkuma naannoo keenyaatti hedduminaan barbaadamaa jira. Sababiin isaatis horsiisee bulaan naannoo keenya baay'ee jira jechuudha. Namoonni horsiisa lukkuu irratti xiyyeeffatan. Gama investimentiitti yommuu fudhannu start kaapitaaliin keenya kan nu barbaachisu qarshii 500 nu barbaachisa jechuudha. Isa kanaafis madda maallaqa keenya kan argachuu dandeenyu amma qusannoo dhuunfaarraa qarshii 300 argachuu ni danda'ama. Maatii fi firaarraa immoo qarshii 200 argachuu kan nu dandeessisuu fi tilmaama baasii maashina tokko qarshii 60 tilmaamni gatii gurgurtaa isaa immoo qarshii 85 dha jechuudha. Bu'aa qarshii 25 irraa argachuu ni dandeenya madaalawaadha. Waggaa keessatti baay'ina maashina 24 oomishuu kan nu dandeessisu galii gurgurtaa keenya 2.4 argachuun kan nu dandeessisu baasii isaa yommuu ilaallu immoo naannoo 1.4 akkas kan ta'udha. Walumaa gala bu'aa qarshii 600 waggaatti argamsiisuu ni dandeenya jechuudha. Waggaa lammaffaatti parsantii 20 oomishtummaa keenya kan dabalu yommuu ta'e maashina 29 oomishuu nu dandeessisa. Naannoo 2 miliyoona 4 kan nu argamsiisudha. Baasiin isaa immoo 1.7 ni ta'a. Bu'aa waliigalaa qarshii 700 argamsiisuu kan danda'udha. Waggaa sadaffaatti ammoo parsantii 20 ammaanis oomishtummaa keenya kan dabalu yommuu ta'e maashina 35 oomishuu kan dandeenyu yommuu ta'u galiin gurgurtaa keenya ammoo 2.9 ni ta'a jechuudha. Baasiin isaa 2.1 yommuu ta'u bu'aa waliigalaa qarshii 875 argachuu kan dandeenyu. Modeelli daldala keenya maashina keenya kallattiidhaan gurgurachuu kan nu dandeessisuu fi kallattiidhaan daldalaafis gurgurree daldalli raabsuu ni danda'a jechuudha. Maddeen galii keenya maashinuma kana gurguruudhaan galii irraa argachuun kan nu dandeessisu. Lammaffaa immoo suphaa inkubeetara kanaa
kanuma ofii oomishnee fi maashinoota ammaan dura biyya keessa jiranillee deemnee oomishuudhaan galii irraa argachuu nu dandeessisa. Leenjii isaa bilisaanis kennuu ni dandeenya yeroo uummanni rakkatutti. Garuu haa ta'u gama maallaqaatiin galii yoo kan ilaallu ta'e irraa argachuu ni dandeenya. Milkaa'inni hanga ammaatti jiru maashina 2 gurgurree jirra. Isaaniifis suuraadhaan asirra taa'ee jiru. Isuma haala gaariidhaan itti fufii jabaadhu waan baay'ee gaariidha jedhaniiru isaanis. Gareen keenya jalqaba irratti anumadha. Hoogganaan garee kanaatis abbaa kalaqaatii muuxannoo horsiisa lukkuu waggaa 3 hinan qaba amma dura. Kutaan barnoota kootii kutaa 6dha. Itti aanaan Hussein Jamaal kan jedhamu barreessaadha. Muuxannoo hojii horsiisa lukkuu waggaa 2 kan qabu barnoonni isaa kutaa 5ffaadha jechuudha. Hussein Amaan 3ffaadha raabsaadha. Muuxannoo daldala cuucii waggaa 4 kan qabu kutaan barnoota isaa 8ffaadha jechuudha. Galatooma. Nabiyyu bakka nagaan dhufte baay'ee gaariidha. Akkaataa nu dhiyeessite yaada kee ibsatte piroototaayipii yookiin immoo isaa waanuma hojjette kanayyuu fiddee dhufuun kee baay'ee gaariidha kan jajjabeeffamudha. Gaaffota muraasan qaba. Gaaffii inni tokko killeen hundi isaa cuucii laachuu danda'a moo hin danda'u? Yoo hin danda'u ta'e akkamiin adda baasta achi keessatti? Lammata namoota hagamiif carraa hojii bana jettee yaadda? Sadaffaa meeshaa kana hojjettee xumuruudhaaf hagam sitti fudhata? Killeen sanyii kan qophaa'u sanyii dhalaa fi kormaa irraati waan ta'eef killeen sanyii kormaa qabutu ta'a jechuudha. Killeen gabumarraa guuramee as keessatti naqamu hin ta'u killee sana of biratti qopheessa. Adda baheetu galuu qaba jechaadha. Killeen adda bahee galuu qaba. Nuti of biratti qopheessina waan ta'eef isa san adda baasne ilaalleet killeen kun sanyii fi hin ta'amu hin ta'u jennee gurguruuf deemaa jirta miti. Namoonni kan biraa fayyadamuuf deemaa jiru. Sana keessatti namoota sanaa hubannoo laachuu hin dandeenya. Haa ta'uyyuu malee killee cuucii laachuu danda'uuf hin laanne jiraachuu waan danda'uuf akkamiin adda baastee maashinii kana keessa galchitaadha? Killee sanyii ta'uu fi ta'uu dhabuu isaa kan adda baasuu dandeenyu jalqaba irratti killee baay'ee yoo walitti qabannee jiraanna ta'e killee sana cabsinee yoo kan ilaallu ta'e killee nyaataaf ooluu fi isa biratti killeen kun sanyii qabaachuu dhabuu isaa ija wayii qaba keessa isaatti jechuudha. Killee cabsite jechuun cuuciin duute jechaadha. Killee takka fakkeenyaaf kan dhufu keessaatii dhufti malee bakkeetii dhufuu hin dandeessu. Yoo alaatii rukutte automaatikaalii cuucii san ajjeeste jechaadha. Akkamiin teestii gootaadha? Yeroo jalqaba itti galchinuyyuu nuti sanyii kormaa fi dhalaadhaan kan bu'e walitti tokko 5dhaan qindeessineet haadhoo tokkoof killee sanyii gaafa qophaa'uu qabu jechuudha. Haadhoo takkaa fi kormaa haadhoo 5f kormaa tokko laanneetu guyyaa 7 akkas dursinee kenninaaf jechuudha. Killeen guyyaa 7 dura bu'an hin ta'u waan ta'eef killeen guyyaa 7 booda lukkoonni sun buusan ammoo sanyii kormaa sanii waliin jiraatanii sanyiidhaaf ta'uu kan danda'udha. Qoratamee ammumaan durallee teekinooloojii kanaan maashinoonni biroos amma dura jiran warri horsiisa kanarratti yookaan hojii kanarratti bobba'anii jiran bifa kanaan itti fayyadamaa jiru. Nabiyyuu mee asumaanii waasnuun jettee turte maashiniin kee kun maashinoota biyya alaatti galanii yookiin dhaabbanni biraa oomishee gurguruurraa oomishtummaa ambiraa parsantii 80 akka ta'e nutti himtee hankee mooyyuu 90 fi sanii ol akka ta'u ragaan kee maali kanaaf? Ragaan kiyya kanaaf viidiyoon waraabee jirullee ammaan durallee ni jiraata ta'a. Cuucii itti naqee ammaan dura ittiin oomishaa tureera maashina kanaan. Maashinii san keessatti killee 350 galcheetiin killee naannoo 26 ta'utu keessaa badan. Kan du'ee jechuudha cuucii ittiin oomishne. Maaliif gaafii amma ka'e kanaan koo wal fakkaatama. Silas gaafini killee hundi cuuciin ta'u yoo ta'e namni maashinii kee kana bitee killee mataa ofii galfata. Si qofa situ maashinii gurgurta waan ta'eef. Gaafa sanii maashinumatti fudhateetoo killee gosa kamiituu yoo naqee wabii maaliitiree parsantii 90 ol ta'uu maashiniin kee ibsu. Isa adda baasneet itti himna. Jalqabumayyuu killeen sanyiidhaaf qophaa'uu qabu gosa kanatti qopheessitaniit itti galchitu haala kanaan jenneetu namootaaf ibsa gooneet kenninaaf. Achi booda immoo rakkoon teeknikaalii yoo jiraate maashinii kana keessa isa san adda ba'uu hin danda'a jechuudha. Killeen sanyii fakkeenyaaf gaafa maashina kanatti galchine guyyaa 3 keessatti
maashina kana keessa killeen fuudhamee yoo ilaalame kaandiliingii waan jedhamutu jira. Killeen sanyii godhachuu fi godhachuu dhabuu isaa ni mul'ata keessa isaatti guyyaa 3 keessatti jechuudha. Hin godhanne taanaan ammoo killeen sanyiidhaaf as keessatti gale kun rakkoo maashinaa ta'uu waan nu hubachiisuuf isa san adda baafnee maashinicha irratti waan sirrattuu qabu sirreessina jechuudha. Nabiyyu amma dhiyeessii cancalaa lukkuu biyya kanaa keessatti poultry supply chain keessatti gaafa laallu incubatoriin yookaan immoo akka kan hammatu kun maashinni kee kuni lukkuu biyya keessaaf hojjetamu lukkuu biyya alaarraa dhufaniif killeen isaa dhufa. Sababiin isaas lukkuu biyya keessaa taanaan jalqabuyyuu ofumaa hammatu yeroo hundumaa immoo buusanii lukkuu biyya alaa immoo ta'e parent stock kan jedhamutu jira. Isaan immoo namoonni namatti qotee bulaan maamila maashina kanaa ta'uu hin danda'u. Konteksti sana gaafa ilaallu. Maaliif maamila kanaa ta'uu hin danda'u? Biyyi kun parent stockii biyya oomishtu miti. Biyyoota addunyaa keessaa biyyoota xiqqootu oomisha parent stockii kana jechuudha. Isaan yoo ilaalle immoo dorgomtoonni kee warra sila kaastii qofaa ta'uu miti jechuudha. Biyya kana keessatti Itiyoo Chikeniifaa jira, Alammaa jira. Amma immoo kan mootummaan naannoo Oromiyaa ijaare Moojoo Pooltarii Faarmiitu jira. Isaan garmalee gurguddaadha. So akkamitti fayyadamuu danda'u? Killeen sun eessaa dhufa? Kun gaafii gaariidha. Jalqabumayyuu amma gaafa jalqabnu baay'inaan lukkuun biyya keenya keessatti argamu amma Itiyoo Chikeniin kan dhiyeessu saasoo kan jedhamu kuni jalqaba isaan parent stockii ni fidu alarraa. Sababiin parent stockii alarraa fidanii fi sanyii gabaa fooniif waan dhiyeessaniif baay'inaan lukkoota guyyaa 45 keessatti fooniif gabaadhaaf dhiyaatutu jiru waan ta'eef Itiyoo Chikeniirraa kan fudhannu jalqaba isaa Itiyoo Chikeniirraa cuucii 1,000 osoo mana keenyatti kan galfannu ta'e isaan gaafa killee buusan nu biratti deebi'anii parent stockii isaan nuuf ta'uu ni danda'u. Sanyiin amma gabaa irratti gurguramaa jiru lukkuun saasoo deebi'ee ofuma isaatiifuu parent stock ta'aniit itti tajaajilamaa jirra jechuudha of biratti oomishne kan amma asirratti viidiyoodhaan isin agarsiise kun baay'inaan wanti nu amansiisaa ta'e isaadha amma parent stockii sana malee hojjechuun hin danda'amu wanni jedhu hawaasa keenya keessatti bal'atee ni mul'ata. Garuu nuti immoo riisarchi geggeessine irratti hojjennee lukkuun sun ni ta'amuun ta'u lukkuun isaan biraa dhufe suni killeen isaan buusan sun sanyii ni ta'amuun ta'u jennee as keessatti galchine itti hojjennee itti oomishne gabaadhaafis dhiyeessaa jirra sanyii isaanii santu daddabraa deema jechuudha. Kan biraa hamma humna elektirikii fayyadamtu hammam kanaaf? Waatii 600 fayyadama soolaarii baatirii ampirii 150 ni tajaajila. Maaliif guyyaa 21 ta'e? Maaf hir'isuu hin danda'amne? Riisarchiin jalqabumayyuu gaafa geggeeffamu uumama horsiisa lukkuu irratti geggeeffamee jira waan ta'eef lukkuun guyyoota 20 kana keessatti guyyoota 21tti maal gooteeti maashina oomishuu yookaan cabsuu dandeetti cuucitti jijjiiruu dandeetti jedhamee waan laallamee fi oo'a parsantii yookaan digirii 37.5 kan kennituuf waan ta'eef oowwii as keessa jirus kan nuti kennuu dandeenyu yookaan adjust asirratti goonu 37.5dha. Nabiyyuu prototyping kee kun baay'ee gaarii ta'ee jiru killeefaa fiddee odoo keessa keessee nu agarsiiste maaliif saayiziin isaa killeef ta'aa hin ta'uu kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Kabraa kan lammiinsi gaafate ammayyuu hin deebisne innis maali? Killee kana eessaati argattaa? Killee biyya alaa moo killee biyya keessaa? Ka jedheef deebii deebisime. Killee biyya keessaa. Yoggaa jettu kan habashaa kan faranjii ka jedhan jiru miti lukkuun? Eeyyee. Isa kamii? Kan habashaallee keessa keenye sanyuma habashaa sannuu kenna kan faranjiillee keenya saasoo kaniin an jedhee ibsee saasoo jechuun sun lukkuu biyya keessatti amma gurguramaa jiru kan Itiyoo Chikeniin gabaadhaaf dhiyeessu kana. Isa yoo keessa keenya isa nu baasa. Kan asirratti mul'atu maashina saayizii biraa guddaadhaan ani hojjedhe keessaa waan baaseefi malee inni amma 1,440 qabata maashiniin sun. Kun ammoo 350 qabata. Guddaa sanaan waan oomishaa jiruufan isa keessaa baasee isinitti agarsiise isa kanadha. Carraa gaarii si hawwinaa hin dheerra. Galatoomaa.